waraan Abiy Ahmed torban lamaan darban keessatti zoonii giddugalaa fi lixaabaa Ashaggar keessatti guuticha waraana bilisummaa Oromoo waliin lola geggeessaniin loltoota 500 ol du'aan dhabanii jiru. Keessattuu lola aanaalee Jalduu fi Meettaa Roobii keessatti geggeeffameen loltooti Kolonel Abiy Ahmed 100 ol ta'an bakka tokkotti dhumanii jiru jedha. Iccitiin keessoo bilxiginnaarraa dhagaame. Gama biraatiin gootichi jajjabeen zoonii kibbaa injifannoo Boonsaa galmeessaa jira. Bal'ina injifannoo gootichi waraana bilisummaa Oromoo qindeeffannee jira. Turtiin keessan nufaan haa ta'u. Al-Shabaab magaalaa daangaa Itoophiyaa irratti argamtu irra deebiin aleele. Lolli waraana bilxiginnaa fi Al-Shabaab gidduutti geggeeffamaa jiru jabaatee itti fufe. Hayyudureen Abaaw obbo Daawud Ibsaa fi durataan kaafaaw Piroofeesar Mararaa Guddinaa ergama addaa Ameerikaa Mr. Mike Hammer waliin Finfinneetti mari'atan. Ashama Harkafuunii kabajamtoota hordoftoota keenya odeeffannoolee wayitaawwaa adoolessa 30/2022 kan guyyaa irraa qabannee walitti deebinee jirra. Hanga xumura odeeffannoo keenyaatti nu faana turaa jecha kanneen chaanaala YouTube keenyaa faarataatan sabiskiraayib gochuun maatii chaanaala keenyaa ta'a. Odeeffannooleen wayitaawwaa biyya keenyaa saffisaan akka isin qaqqabuuf qophii keenya laayik gochuun akkasumas sheer gochuun hiriyoota keessaniif qooduun nu faana tura. Qophii keenya irratti yaada qabdan ammoo koomentii keessatti barreessuun nuuf qooda. Odeeffannoo keenya guyyaa har'aa waliin turtii gaarii. Waraanni Abiy Ahmed torban lamaan darban keessatti zoonii giddugalaa fi lixaabaa Ashaggar keessatti gooticha waraana bilisummaa Oromoo waliin lola geggeessaniin loltoota 500 ol du'aan dhabanii jiru. Keessattuu lola aanaalee Jalduu fi Meettaa Roobii keessatti geggeeffameen loltooti Kolonel Abiy Ahmed 100 ol ta'an bakka tokkotti dhumanii jiru jedha. Iccitiin keessoo bilxiginnaarraa dhagaame. Gama biraatiin gootichi jajjabeen zoonii kibbaa injifannoo Boonsaa galmeessaa jira. Lola bilxiginnaan torban lamaan darban keessatti waraana bilisummaa Oromoo zoonii giddugalaa fi lixaabaa Ashaggar waliin geggeessiteen loltoota 500 ol du'aan dhabdee jirti. Lola aanaalee Jalduu fi Meettaa Roobii keessatti geggeeffameen loltooti 100 ol akka jalaa ajjeefaman gabaasi waajjira bilxiginnaa olaanaatti argame irraa beekuun danda'amee jira. Gabaasa kana keessatti bilxiginnaan akka injifannootti kan kaawwattee waraana bilisummaa Oromoo abaluu jedhamu ajjeesnee kan jedhu qofa ta'uu maddeen odeeffannoo kana ibsee jira. Gama biraatiin abdii fi gaaddisni sabaa waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii ilaalessaa waraana weerartuu PP irratti fudhatu jabeessee itti fufuun Oromiyaa bakkoota garaa garaa keessatti diina watwaachisaa jira. Haaluma kanaan irree fi gaachanni uummata Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Koonyaa Gujii ba'aa keessa socho'u Cibraan, Odaadoolaa, Aanaa Waadaraa, Ganda Caloo, Iddoo Addaa, Laga Abarraa jedhamutti tarkaanfii cimaa waraana gabroonfataa PP kan maqaa sakattaatiin bobbaan irratti fudhateen loltoota diinaa 18 battalumatti du'aan yoo gaggeessu 20 ammoo madeessee jira. Irreef gaachanni uummata Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Koonyaa Gujii ba'aa keessa socho'u Cibraan, Odaadoolaa, Aanaa Waadaraa, Ganda Handoo Yaakinoo, Iddoo Addaa, Dibbee Badheessaa jedhamutti adoolessa 28/2022 waraana PP kan maqaa sakattaatiin bobbaate irratti tarkaanfii cimaa fudhateen loltoota PP 26 battalatti ajjeesee 30 madeessuun injifannoo Boonsaa galmeessee jira. Irree fi gaachanni uummata Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Koonyaa Gujii ba'aa keessa socho'u Cibraan, Odaadoolaa, Aanaa Adoolaa Reeddee, Ganda Zambaabaa, Iddoo Addaa Hartee jedhamutti waraana gabroonfataa PP kan maqaa sakattaatiin bobbaatti irratti tarkaanfii cimaa fudhateen loltoota PP 8 battalumatti du'aan yoo geggeessu 6 ammoo madeessuun injifannoo cululuqaa galmeessee jira. Korommiin ilmaan sabaa waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Koonyaa Gujii lixaa keessa sossou Cibraan, Madda Albuudaa, Aanaa Qarcaa, Ganda Gaalessa Sookee keessatti adoolessa 29/2022 ganamarraa kaasuun loltoota bilxiginnaa irratti tarkaanfii fudhateen hedduu isaanii ajjeesee jira.
tarkaan fiin hanga bilisummaa fi walabummaa Oromootti itti fufa jira. Gootichi waraanni bilisummaa Oromoo. Al-Shabaab magaalaa daangaa Itoophiyaa irratti argamtu irra deebina leele. Lolli waraana bilxiginnaa fi Al-Shabaab gidduutti gaggeeffamaa jiru jabaatee itti fufe. Al-Shabaab magaalaa Ato daangaa Itoophiyaa fi Soomaaliyaa irra jirtu keessatti jimaata adoolessa 29 2022 yeroo lammataaf haliillaa raawwachuu aangaa mootummaan BBC'tti himeen. Hidhattoonni Al-Shabaab torbee dura magaalaa kana keessatti humna addaa naannoo Soomaalii Itoophiyaa waliin wal waraananii turan. Gartuun kun torbee lama keessatti yeroo lammataaf magaalaa daangaa Itoophiyaatti dhiyoo jirtu keessatti haliillaa raawwachuu hordofee hidhattoota garichaa fi humnoota Itoophiyaa jidduu waraanni akka ture aangaan mootummaa naannoo Soomaalii himee jira. Aangaan maqaan isaa akka hin eeramne gaafatan kun haliillaan Al-Shabaab raawwachuuf karoorfatee ture guutummaatti osoo hin milkaa'in akka hafee fi injifatamee of duuba deebi'uun himu. Lola gaggeeffameen humnoota Itoophiyaa garas bobbaafaman akkasumas gama hidhattoota Al-Shabaab irraa namoonni ajjeefamuu kan himan aangaan kun odeeffannoo dabalataa himuu hin feene. Torbee darbe roobii adoolessa 20/2022 hidhattoota Al-Shabaab magaalaa Soomaaliyaa daangaa Itoophiyaatti dhiyoo Aatoo Fiyyed jedhaman keessatti haliillaa raawwatee ture. Haliillaa kana hordofees gartuu kanaa fi humna addaa naannoo Soomaalii jidduutti lolli cimaa gaggeeffamee ture. Itti fufuun guyyoota shan booda adoolessa 25/2022 hidhattoonni Al-Shabaab 200 ta'an daangaa Itoophiyaa seenuun naannoo Soomaalii godina Shebelee aanaa Feerfeer iddoo Laasquu jedhamutti haleellaa bananiin humna addaa naannoo Soomaalii waliin lolli cimaa godhamee ture. Lola lamaan kanarratti Al-Shabaab miseensota humna addaa naannoo Soomaalii 80 ol ajjeesuu yoo himu mootummaan naannoo Soomaalii gama isaan lola lamaan irratti hidhattoota Al-Shabaab 200 ta'an ajjeesuu ibse. Soomaaliyaa keessaa kan socho'uu fi biyyoota ollaa akka Keeniyaa keessatti irra deddeebiin haliillaa kan raawwatu Al-Shabaab Itoophiyaa irratti haliillaa akkanaa yoo raawwatu kun kan duraati. Hayyuu duree ABO obbo Daawud Ibsaa fi durataan kaafaa'u Piroofeesar Mararaa Guddinaa ergama addaa Ameerikaa Miniisteer Maayik Haamer waliin Finfinneetti mari'atan. Hayyuu duree ABO fi durataan kaafaa'u Piroofeesar Mararaa Guddinaa guyyaa kaleessa waaree booda sa'a 4 hanga sa'a 5 walakkaatti bu'uura beellama embaasii biyya Ameerikaa magaalaa Finfinnee qindeessan Hayat Reejensi hoteelitti argamuun mootummaa Ameerikaatti bakka bu'aa addaa dhimma diippiloomaasii gaanfa Afrikaa kan ta'an kan yeroo ammaa jeela isaanii waliin Itoophiyaa daawwataa jiran Miniisteer Maayik Haamer waliin dhimma biyyattii fi ajandaa garaagaraa irratti marii bal'aa gaggeessanii jiru. Marii kanarrattis jiila diippiloomaatii gaanfa Afrikaa kanaa dabalatee Miniisteer Vaalaarii embaasii Ameerikaa Itoophiyaa argamutti diippiloomaatii fi gaafatamtuun dhimma siyaasaa fi dinagdee akkasumas Isteet Dipaartimeentii Ameerikaa itti gaafatamummaa kan qabdu qooda fudhattee jirti. Mariin yeroo dheeraa godhame kanaan hoogganootni paartilee lachuu dhimmoota jajjaboo ta'an irratti lola nageenya dinagdee marii siyaasaa waliigalaa hidhamtoota siyaasaa fi addatti haala Oromiyaa keessaa haala sawa nagaa ammatu irratti marii godhamee jira. Kanaan wal maddeettis dhiibbaa addatti paartilee kanneen kanarratti paartii aangoo qabatee biyya bulchaa jiruun godhamaa jiru dhaabbachuu qaba kan jedhus ijoo marii kanaa ture. Haalduree tokko malees hidhamtootni siyaasa hiikamuu mootummaan lola kallattii garaagaraan gaggeessaa jiru dhaabuun waajjirootni paartilee cufaman banamuu fi paartileen siyaasaa kun sochii bilisaan akka taasisan karaan jiraachuu akka qabus gaafatanii jiru. Hooggantootni ABO fi KFO nagaa waaraa Oromiyaa fi biyyattii waliigalaa keessatti fiduun kan danda'amu humnaan akka itti paartii biyya bulchuu kun godhaa jiru osoo hin taane nagaan bu'ee karaa nagaan marii hundaa mataan rakkoo siyaasaa bu'uurate deebii yoo argate qofaadha jechuunis hubachiisan. Keessattuu marii biyyoolessa jechuun akka nagaa barbaadutti fakkeesse paartiin biyya bulchuu ABO fi KFO qopheessuudhaan sochii godhamu bu'aa kan hin finne ta'u akka hawaasni addunyaa hubatu jechuun kaasan. Diippiloomaatonni kunis nagaa gaanfa Afrikaa biyya Itoophiyaas ta'e addatti Oromiyaa keessatti dhaleessuuf shoorri paartileen kun qabaniimuun gama isaaniin nagaan akka bu'ee lammiileen nagaan jiraataniif waan irraa eegamu kan godhan ta'u.
ta'us himani jirum abaw fi kafaunis misesonni sani dalun idatti gider fama sochi dor kamanis akajarmiya tojile gurguddo mirga ummata qabsani fi ojjecha jirachu kaniman hogantotni kun gameisanin gafi samni oromo lemilem biyetti qaban karana ga kafurma targatan qama kam walino ojjechuf qopiya katani fi fallitokich biyetti dandi nagatte gesu mari siyasa undamatte qofa katte tamachun mari sani gola banijrum egan kabajamto to hordofto ta kenya difanole weta wanut guyar daf qabanne diane asmarat gola bamam kanen channela youtube kenya faratatan subscribe gochun mati channela kenya tam difanolen weta wabi kenya safisana kaysin kagabuf kopi kenya like gochun akasumas share gochun riota kesanif kodun nufanaturam kopi kenya ratia da qabdanamo commenti kesati barisunuf qodam hanga tumura ore fanno kenya tiwanu fanu turtanif galatomam.